Mataa ishee sanatti fe'uu barbaadde. Kana immoo baachuu hin danda'u. Kana obsa isaas hin qabu, baachuus hin danda'u jechuudha. Ciraash kana baachuu hin danda'u. Ija kootiin waa arguu hin barbaadu. Yeroon ija koo argu, yeroon ishee ilaalu iyyuu na keessaa danfa. Natti dubbattee waan biraa naan jette osoo hin taane, na keessaa danfa, akka danfaa. Akka bishaan ibidda irra jiru na keessaa danfa. Akka bulluqaa. Ciraash gola keessa deemanii hin dhaga'u jedhanii haamii. Maaltu natti hafa? Kun sirees bitadheera nan qaba. Biddeenis bakka barbaaden nyaadheen gala. Bunas bakka barbaaden dhugeen gala. Sammuu na Shamarran biyya ambaatii dhufte isin dhugumaa dubbachuuf dhiirri fuudhus hin sodaatu, hiikus hin sodaatu. Maaliif seetan? Yemirri lingaraachuu maaliif seetan? Ilaa, dhufte harka duwwaan hin jirtu baay'een ishii mitiiree, waan ijoo tokko of harkaa qabdi. Kaaree 200 yoo taate akka dhibba boru fudhatu beekee dhufe jechuudha. Hatta yoo ofiifis qabaate, yoo dhabees jechuudha. Maaliif yoo hiikes qiriin jedhu, maaliif walitti cafallaqee kanumshii fudhattee deebite yoo deebites. Unataw maaqa ashaalim ashaalim dhugaan jedhe. Kanaaf hiikuuf hin sodaatu. Yoo deemte maaliif akkamu yoo falfalee falfalee kan isaa achi ruuqee as ruuqee kanumshii fudhattee deemti, kan isaan tuqxu. Yoo immoo harka duwwaa ta'e yaadaayyuu kanumshii qunxurata malee wanti isa qiri jedhu waan hin jirreef hiikuuf firiidha. Dafeet immoo kan biraarraa bu'a fi akkasiirra. ይሄን ረግጣችሁ ማወቅ አለባችሁ። እውነት isheen immoo miskiina jireenyaaf waan ta'eef ijoo jettee durattuu wanti biyya ambaa sokoqxe muluun ishii duwwaallee haa taatu kaaree 200 Afrikaan dhabdu waan taate ishii dafee ጠጋ ስትሄዳ ይሄ ረግጠሽ ማወቅ አለብሽ። ቢፈታትም ቢሆንም የኔን ወስዳ አትሄድም፣ የራሷን ወስዳ ነው የምትሄደው የሚለው። Maaliif seetan ishee biyya keessaa hoo naan jettani, yaa harka duwwaa dhaqxe mitiire, yoo qabaate ta'e in boqboqaa ofirratti fincaa'uuf deema. Dhugaa waaqa qunxurtee deemti gaa. Tilaanti goongoof shurraabiif gurdii tokko fiddee dhufte fuutee deemti. እንታንቀጣቀጠ እግዚአብሔር በሚያውቀው ይሄ dhugaa waaqa isa qalbii miti misan kolfaa haasa'uun seenaa inta inaa in fincaaf irratti ishee biyyaa hiikuudhaaf maaliif seetan harka duwwaa dhufte eetaa baatu biyya teessee siistama immoo hunduma beekti, xinnuma hiiktu hiikuun akkaatanumti ishiin itti hiiktu gargar. Isheen kun immoo hin beektu, asuma naqxee dhatti kaasasuutuma hananii kayyattees qabeenya isheen sun haadholee duutu hatattee dhattee qunxarra gootee deebitirraa yeetabbata naffaqxee harka keessee bocoqxee deebiti. Kanaaf hin hiiku ishii biyya. Ishiin biyyaa maali yoo naan jettan. Isheen keenya fiddee dhufte waan ta'eef itti dabaltus kanuma ishii fudhattee illee irraa deemti. Yoo immoo kan isaa umtuu hin jirre achuma keessa kan ishiitu qunxurate nuyyuu, kanaaf hiikuudhaafis fuudhuudhaafis salphaatti dafee seena. Qunxuruuf seena waan ta'eef dafee seena. Hin sodaatu. Ba'uufis immoo kanuma ishii irraa qunxurata yookiin immoo kanuma ishii fudhattee deemti waan ta'eef hin sodaatu. Inni biyyaa garuu, ishee biyyaa garuu hin sodaatu. Harka ishii duwwaa dhuftee har'a garuu harka duwwaa deemuun hin jiru, alatti galanii waan ta'eef waa jettee alaalatti waa wanti jedhu hin jira. Waan argee wayin argee wayin argee. Guudaattilum jiraan isa dhumaa reefu mana ijaarratee sirreeffatee dubartii ka biraa fuudhee jira jechuudha. Ishii duraa dhiiseera. Ishiin duraa sirrii miti, sijjammar musliimas waan taateef amantiidhaan waliin madaalanii. Amma mana koos ijaarradhee diqaalaa ishiitti dhiisee tan biraa deema jedhee fayyoo murteeffatee diqaala'ee tabaaraa ture yeroo darbe. Amma kun mana isaa sirreeffachaa jiru agarsiisaa jira. Seenaallee ilaalaa viidiyoo isaa. Gudiisa. Gudiishi. Isheetti faradame. Gudiishitti faradame dhugaa dubbachuu fi fayyoo koo jajjabina siif haa kennu, mee jalqabaan hin jalqaba. Viidiyoolee dhaggeeffachuu barbaadan ilaa sirran isinii ka'a. Afaanitti jiraachuu. Dhugaa moo soba sirran isinii ka'a Lubbuun jechuudha. jirti fudduun xiixxeen akka jaa warri Isinii kaa'ati. Viidiyoo sana dhaggeeffadhaatii walitti deebi'aa garuu like share gochaa jechuudha. Gaaf tokko kottu buli miidiyaa kana keessa qofaa kee buli as keessa ta'e immoo gaaf tokko tokko darajaadhuma darajaadhani fuusisaatuma heerumanii deebisanii fuusisaatuma fayyee danda'u fuusisii baatu rakasa dhufeen deema rakasan dhufa boru. Jenne jenne jennaaf jenne yaadu asaaddiigi kawallashi bo'aala inni isaa deemu. Obse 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 dadhabe. Maal na hinati garuu. Waan mucaan isheellee na hamachuu otoo ijoollee isaaniif yaadu ta'e, otoo maal godhu ta'e, otoo dhaqee kakkabalee lafatti ishee daddabaleera ta'e, amma abbaa ormaa ta'eef kan ta'e abbaa ormaati. Waggaa 5n ishii faana dabarse baay'een makaraa nyaadhe. Naa baaruma nan qabu kanumaan ijoollee dhalcha jedhanii mana ijaarradhe mattan gala jecha. Malee kana lakkaa'ee takkatti lafatti ishee dabala ture. Harka hin nyaanne harka bitaatiin jechuudha. Gara bitaatiin xaa ishee godhe hin jirtu takka. Afaan itti jiraa jetti. Otoo nuuf yaadde, otoo ijoollee isaaniif yaadde, ufanii nu wajjin hin jedhe. Dubartiin silaa dubartii nadheen nadheen silaa waan ishee. Kana egaa viidiyoon isaa dheeraadha. Seenati dhaggeeffadhaa isin Gateettiin koo akkana jechaa waggaa jira kun. waggaa 5n darbeen kana gateettiin koo waan garaan koos waan hin baanne hin jiru. Kanaaf Gateettiin baay'een koos waan hin ulfaata baanne hin jiru. garuu Waggaa haa 5n darban kana ta'uutii akka obsa harree siif akka haa wadala harreen kennu natti fayyee fe'ame. koo. Dubbiin Jiraan narratti amma fe'ama. garaa kutateera gara fuudhuu Oduun kana narratti akka fe'ama. jedheera. Hamiin narratti Si fe'ama. Waggaa 5n fuudhuu darbe kana kana akka arattaa akka harree jalqabee wadalaa waan hin baanne si machiisee wadeluma harreen maal ta'e. taate ati fayyu gush. Oduus natti fe'u, dubbii natti Ciqiciqii fe'u, si wajjin. hamiis natti fe'u, waan hin Ijoollee taane kee guddifadhu asiif achi baay'ee kotota fayyee walitti irraayyuu. guuranii guuranii anumatti fe'u akka harree waldalaa. Dhumarratti fiddee diqaalaa ishees natti fe'uu barbaadde. Kana immoo baachuu hin danda'u. Kana Reaction aratee adeemu kana jinnee. obsa isaas hin qabu, baachuus hin danda'u jechuudha. Cirraash kana baachuu hin danda'u. Manni maal isheen hoo mana ijaare? Hoo mana ijaare diqaalaa keessi abaaraa almoo keetis abaaraa maal hoo mana ijaare? Manni maashiin mana kaleessa hin qabu har'an ijaaree borummoo hin dhaba waan ta'eef itti namanii nati isaan sin sodaachisin. Mana ijaarra ittaan galattan fuudha jedhee sin sodaachisin hin amanii nati. Laphee kanaatiin hin amanii. Yoo qabaatte sumaan irraa kenniifi deeme atu gadi dhiisii jechuudhaati. Akkaaffaliif xinnoo ishii. Dhugaa irraa xinnoo ishii akkaaffaliifiti dabaleetu ittiin oo lamas fuusise rigi. ምናምን እና አገርሲሲ መዴ አቲናሪም ጀግና ሴት አትፈራም። ለጊዜው ፈተና ይሆናል። ለጊዜው diqaalaa siin jechuu danda'ee diqaalaa siin jedhe sarrabse ምናምን ittiin dhiphatinati. Mucaa keessa nama sirriitti tankabakkabe guddisi suruma maalinni suruma akka ittiin dhagahamne guddisi siraata dubara sana. Ishee ala argattee akkasiin jedhu kana. Ishee toosa faana waliin bariin isi jammar maarree yoo ta'es maalum rakkoo qaba. Maa cinqamanni duraanuu si taqabbale har'a maa si dhiphisa garuu. እውነት ያዛዝናል። እውነት dhugaa nama gaddisiisa. Gini maal godhu gini gini waa gochuun hin danda'amu ati. Banagaraachuu laa dhiifama naa godhaati. Yoo dhufkatan wayya gaafa bahe bahuu wayya namni karaa lamaan isin laala gaa'ila bartanii. Har'a yookiin piraankidha jettanii yookiin dhugaadhumaanis ta'ee miidiyaa irratti agarsiisuun dhugaa keessanii boru dhokata bartanii. Namni baay'een har'a yeroo isin akka salphaatti karaa qormaata isinirra jirullee diraamaadhaan agarsiiftan kana boru isin hin baru. Gimmaasha isiitti murteessaa garas murteessaa waan deemuuf dhugaan eessa akka jiru waliin rukuta waan ta'eef isiniif hin baru. Muluu lamuluu waa'ee gaa'elaa irratti yaa hin hojjetu. Yoo dhugaa isinitti ta'e qofa gadi baasaa dhugaadhaan. Bargix dhugaadha. Xinnoo dhiphatteerti si rakkatte baay'ee tokko inni garuu amma maal isinii fudhachuun barbaadeen maammaa cabbee tokkotu ilaaltanii kuno argitanii jirtu jechuudha. Baay'ee qormaatarra jirti. Qoramuu waan jiru bar waanuma eenyuun seenaa dhiirri tokko innaa nan deema sin hin jedhe gadi dhiisaa. Wajjin lafan lafaa asirratu jedha yeroo itti kennaa aarsaa itti kaffala maaliif seetan waaqayyoon aarsaa itti kaffalii siin jedha. Waan gaadheedhaan sii godhan tokko ati gaarummaadhaan akka deebistu sitti hima miti ree waaqayyoon. Soo isaaf jecha yeroo baay'ee aarsaa godhi sana booda zimmi jalaa akka xaragata miilla keetti dhiisi. Maaliif si tuffatee jira jechuudha yeroo si jalaa diduu jechuudha. Ofii wallaale isati burqisiifte sana sii dhaga'u, iddoo sii kennu, si taa'ee si dhaggeeffachuu, yaada sii jijjiiru, waan dogoggorte irraa deebi'uu qabda. Kanaaf aadaa biyya keenyatti maal jedhu seetan? Yaa abbaa warraa jechuun egaa utubaa manaa jechuudha. Isa utubaa manaa sila ta'eef si caccafaqaa, sirratti fuudhaa, alba'aa minaaman si faana jiraachuu qabaare. Gaa'ela jechuun si jammar bar yaada nama lamaa iddoo tokkotti dhufee akka ijaaramee waliin jiraatamudha malee, ati koottuu irra ba'iitii ani ati na jala jirta jedhiiti akkasitti labsaa jiraachisi jechuudha. Miti tokko tokko akkaata kallattii fudhatee ittiin qajeelan, abbaan manaa jedha miti ree macaafni jedheetu isumaan deema bakka qaxxitaa. Abbaan manaa, haati manaa haa bitamtu jedha miti ree. Haa bitamtu jechuun irra deemisiin jedheere. Irra deemitii, ati irra deemii, ishii sii bitamtee naati sammuurra jette a'aa itti karaa kana sitti qabdii, innaa sana duubatti innaa feetee rukuttee, innaa feetee irratti albaate. No, never. እንደው ሲሰድብሽ yeroo tokko si abaaru, 100 baari. Waanum siin jedhe sanaan 100 baari. Mina abbaatu yeroo sana seeran bara bakka abbaa manummaa. Dhugaan siin jedhe. Kabaja kenniifi, yoo wallaale akka malee ishee of jala galfadha jedhee yoo wallaale, dhiisi. Naan kennitu siin jedha, dhiisaa deemi, sirriitti caalchisi, dhiisaa deemi. የምሬን ነው የምላችሁ። Dhiisaa deemi, mulumsa caalchisiti. Innaa sana ammam akka namaa namni sunis innaa dhabe itti dhiphatu. Maaliif atis hin barbaaddan kabaja? Otoo kabaja dubartiin hin barbaachisu, ishiitu haadha manaati, ana jala jirti, ani gubbaan jira jedhee, yeruma dhalannu ji'a 9 wal nu hir'isee nu uuma waan. Dubartiin sammuu ishii xinnoodha, fageessitee yaaddu jedha tokko tokko jazbaan jechuudha. Otoo akkas jedhee macaafarra jira yookiin umurii wayitiin gargar uuma, akkuma amma wayiif uume, farqa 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 godhee uume waan sii galee, lubbuu wal fakkeessee uumu, umurii wal fakkeessee uumu minaamin. Otoo akkas ta'e dhiirri immoo ammana jiraata, dubartiin ammana jiraatti jedhaa waan isilaa. Kanaaf nama walumaa galatti biyya lafarratti aangoo kenneefiitti jiraachise malee, dhiira dubartii irratti jedhee aangoo hin hojjenne guyyaa ja'affaa jechuudha. Kanaaf nan baa kan jette gadhiisiif. Yeroodhaaf isa dhugaatiin, isa amantii dhugaatiin deemtuun aarsaa kaffalii, aarsaa kaffalii, aarsaa kaffalii, kana booda gadhiisi. Re'ee gadi dhiisu gadi dhiisi goodatti, harree gadi dhiisu gadi dhiisi goodatti. Azim mana kee taa'e. Confidence yoo qabaatte, sitti irrate, sitti tole, fataa jedhee. Sun hin hir'atu waan ta'eef jechuudha. Kanaafi asumaaniin immoo yaadas burqisiisa warra kaanii. Kanaaf yaa fayyoo koo, ati maamiti bakka anillee jiraa baaruu koo miti. Yoo nan baay'ee gadhiisiif, kan biraa yoo qabaatte irraa kaaree wayirraa quruj godhiif. Minim warri dhiiraa kun ishii ishiin barbaadu kenniif. Kajeellaa kana baay'ee danda'u, yaa shamarran biyyaan barraa'an. Kajeellaa kana hin danda'u, irraa fuudhanii deemuu hin danda'u ogummaa isaa. Dhugaa warra rabaa dhufeerraa waaqas godhanii gadhiisanis qirisaan hin jedhu gadii kan maaliif harka duwwaa miti kan dhuftes, yoo deemtes ta'ullee kan ishee fudhatti yookiin suruma kan ishee qunxurata waan ta'eef hin sodaatu. Shamarran biyyaan baatii dhufte sun dhugumaa dubbachuuf dhiirri fuudhus hin sodaatu, hiikus hin sodaatu. Maaliif seetan? የምር ልንገራችሁ, maaliif seetan? Ilaahi, dhufte harka duwwaan hin jirtu baay'een ishii mitiiree, waa waan ijoo tokko ofirkaa qabdi. Kaaree 200 yoo taate akka 100 boru fudhatu beekee dhufe jechuudha. Hatta yoo ofiifis qabaate, yoo dhabees jechuudha. Maaliif yoo hiikes qiriin jedhu, maaliif walitti cafallaqee kanumshii fudhattee deebite yoo deebites. እውነታው ማወቅ አይሻልም አይሻልም? Dhugaan jedhe. Kanaaf hiikuuf hin sodaatu. Yoo deemte maaliif akkamuu yoo falfalee falfalee kan isaa achi ruuqee as ruuqee kanumshii fudhattee deemti, kan isaan tuqxu. Yoo immoo harka duwwaa ta'e yaadaayyuu kanumshii qunxurata malee wanti isa qir jedhu waan hin jirreef hiikuuf firiidha. Dafeet immoo kan biraarraa bu'a fi akkasiirra. ይሄን ረግጣችሁ ማወቅ አለባችሁ። Hunat isheen immoo miskiina jireenya waan ta'eef ijoo jettee durattuu wanti biyya ambaa sokoqxe muluun ishii duwwaallee haa taatu kaaree 200 Afrikaan dhabdu waan taate ishii dhabda fee xagaa sitti jedha. Ee ragxesh ማወቅ አለብሽ። ቢፈታትም ቢሆንም የኔን ወስዳ አትሄድም፣ የራሷን ወስዳ ነው የምትሄደው የሚለው።